Harka fuunee daawwattoota keenyaa nageenyi keenya bakka jirtan isin qabu jennaa oduu isinitti himna. Gidduu kana Oromiyaa fi Amaaraa keessatti konkolaataan nama 45 irratti balaa geessiseera. Soqotaatti konkolaataan garagalee namoota 16 miidhaa geessise. Oromiyaa Boosatitti 29 miidhame. Sanbata Deengaddaa Oromiyaa godina Shawaa Bahaa aanaa Boosat ganda gaarri Nuuraa dheeraa iddoo Soogiddoo jedhamutti konkolaataan lama walitti bu'anii namni 13 yeroo du'an 16 madaaniiru. Waxabajjii 7 bara 2025 waaree booda sa'a tokko irratti konkolaataan nama fe'ee ture lakkoofsi gabatee 3 ooroo 842 duwwaa 2 gara Adaamaa deemaa turee fi konkolaataan fe'umsaa lakkoofsa gabatee 3 ET duwwaa 155 tokko qabu walitti bu'anii balaa sana akka qaqqabsiisan waajjira poolisii aanaa Boosatitti hoogganaan tiraafikaa Inspektar Olaanaa Silashii ibsaniiru. Qabeenyis manca'eera. Naannoo Amaaraa godina Sablammii Wagmaraatti konkolaataan reeffaa fi namoota 16 fe'ee deemaa ture garagalee akkasuma qaamaa fi lubbuu namaarra miidhaa guddaa geessiseera. Konkolaataa nama feetu xiqqoo minibaasiin lakkoofsa gabatee ishee AM 333 jaatee magaalaa Dasseerraa reeffa namoota feetee gara magaalaa Soqotaatti deemaa turte. Aanaa Soqotaa ganda duwwaa 7 bakka Afaraagoot jedhamu wayita geessu garagaltee lubbuu nama 5 galaafattee 11 madeessiteetti. Waajjira poolisii aanaa Soqotaatti itti gaafataman tiraafikaa Inspektar Siisaa Barraa warra awwaalchaaf deeman sana keessaa dhiirri 3 fi dhalaan 2 yogguu du'an dhiira 7 fi dhalaa 4 immoo madaa guddaa aga xiqqaatu irra ga'ee jedhaniiru. Ameerikaan Itoophiyaa dabalatee lammiilee biyyoota 36 irratti uggura imalaa kaa'uuf akka jirtu dhaga'ame. Bulchiinsi Doonaald Tiraamp Itoophiyaa, Masrii fi Naayijeeriyaa dabalatee lammiileen biyyoota 36 Ameerikaa akka hin seenne dhorkuuf yaada akka jiru sanadni keessoo ministeera dhimma alaa irraa Reuters fi Washington Postiin arganneerra jechuun beeksisan. Sanadni ministeera dhimma alaa Maarko Ruubiyoon mallattaa'ee fi dippiloomaatotaaf kan qophaa'e kanarratti biyyoota 36 lammiileen isaanii ugguruuf yaadamee katarreeffama yoo ta'u akkasumas sirreeffama biyyoonni kunneen uggura kana keessaa ba'uuf godhuun irraa eegamu tarreessee of keessatti hammateera. Sanadni kun biyyoota lammiilee isaanii uggura imala guutuu yookaan gartokkee ta'e adda baasuun rakkoo isaan mudatu kaa'uun biyyoonni kunneen uggurri kun hojiirra ooluu isaa dura ulaagaa fi sirreeffama barbaachisaa ta'e akka godhan ji'a 2 akka kennamu hubachiiseera. Sanadni dhuma torban darbee dippiloomaatota dhimmi ilaallatuuf kan kenname yoo ta'u biyyoota yaaddoo qaban 36 kanneen ulaagaalee fi dirqama kaa'aman guyyoota 60 keessatti yoo hin guunne uggura imala guutuu yookaan gartokkoon isaaniif saaxilamuu danda'an adda baaseera. Kanammoo Rooyitersitu gabaase. Ji'a caamsaa darbe pirezidaanti Tiraamp ajaja hojii raawwachiiftuu nageenyaa biyyoota isaanii fi uummata isaanii eeguuf tattaaffii gochuuf jechuudhaan Eertiraa, Suudaanii fi Somaaliyaa dabalatee biyyoota Afrikaa 7 dabalatee biyyoota 12 irratti xiyyeeffate mallatteessuun isaanii ni yaadatama. Israa'el mataa mootummaa Iraan ajjeesuuf yaada qabdi. Tiraamp hin ta'uu jedhaniiru. Masuud ammoo tokkummaan humnaa jedhan. Iraaniif Israa'el erga jimaata darbeetii samiirraan wal haleeluun dhaabne. Marsaa lammaffaaf lamaan isaanii misaa'ilaa fi xiyyaaraan wal haleelaadhuma jiru. Lakkoofsi isaa walaa caalu malee bakka lamaanittuu qaamaaf lubbuu namaarra miidhaan ga'eera. Toora boba'aa mankuusaa fi warshaa boba'aa calaluu akkasumas ibsaa wal jalaa barbadeessaniiru. Barii wiixataarraa Iraan magaalaa Teel Aviivii fi Haayifaa reebaa turte. Haayifaa keessa ka jiru warshaan boba'aa Israa'el calalu tokko misaa'ilota Iraaniin hunkutaa'ee wayita boba'u Aljeeziiraa, Firaans 24 fi kaan agarsiisaa turan. Ameerikaa, Faransaayii fi Ingiliziin gara Israa'el akka jiran wayita ibsan biyyoonni Arabaas gochaan ishee gargaaraa jiru. Iraan akka deeggaran kan beeksisan Kooriyaa Kaabaa, Haawutii fi Kolombiyaan ifatti dubbataniiru. Haawutiin Israa'el aleelaa jira. Paakistaan waraana ishee daangaa Iraanitti buttee jabaadhu jechaa jirti. Chaayinaa fi Raashiyaan Israa'eliin dhiisuuf siif wayya jechuun birmadummaa Iraan akka sarbitetti himaniiru. Pirezidaantiin Faransaay Imaanu'eel Maakroon biyyoonni lamaan mariif tole akka jedhanii gaafatanii ta'us addunyaa Iraan nuukileera qabatte keessa jiraachuu hin barbaannu jechuun dubbataniiru.
Israa'el mataa mootummaa Iraan Ayatollah Ali Khamenei ajjeesuuf karoora akka qabdu Ameerikaa mariisifteetti. Pireezidaanti Doonaald Tiraamp garuu kun ta'uu hin qabu jechuun akka didan Reuters maddeen amanamoo mootummaa Ameerikaa irraan dhaga'e jechuun baaseera. Qondaalli bulchiinsa Ameerikaa maqaa isaa dhokfate tokko erga lolli eegalamee Iraan lammii Ameerikaa kan ajjeesteettu hin qabdu. Kanaaf Ayatollah Ali Khameneiin akka ajjeefamaniif hin eeyyamamu jechuu isaanii dilbata kaleessaa Rooyitersitu baase. Qondaalli kabiraan Israa'el erga lola sana eegalteeti Ameerikaa wajjin yeroo yeroon mari'ataa jirti jedhaniiru. Pireezidaantiin Iraan Masuud Pezeshkian har'a gad ba'anii haasaa taasisaniiru. Waraana biyya irratti baname irra aananii diina inni kaasana mo'achuuf adda addummaa tokko malee uummanni biyyatti hundi yeroo kamiyyuu caalaa waliin dhaabbatee ofirraa akka qolachuu qabu gaafataniiru. Muummichi ministeeraa Israa'el Beniyaamin Netanyahuun ammoo uummanni Iraan ka'ee akka finciluuf isa waliin ta'ee sirna sana akka fonqolchuuf waamicha dabarsaniiru. Dhaabbanni basaasaa Yuunaayitid Kingdom waggaa 116 keessatti yeroo jalqabaaf dubartii hooggantummaaf filate. Dhaabbata basaasaa UK keessatti dubartii hooggantuu taate filatamte kun maqaan ishee Blaze Meetreweelii jedhamti. Blaze Meetreweeliin dhaabbata basaasaa UK kana keessatti hojii ka jalqabdee bara 1999 yoo ta'u hooggantuu dhaabbatichaa 18ffaa ta'uun Sir Richard Moore irraa bara kana aangoo fudhatti. Yeroo ammaa kana tajaajila teknooloojii fi kalaqaa irratti itti gaafatamtu taatee hojjetaa jirti. Ministeerri muummee Yuunaayitid Kingdom Starmer filatamuu ishee seenaa qabeessa ittiin jechuudhaan tajaajilli basaasaa yeroo ammaa caalaa yeroon itti barbaachisu hin jiru jedhan. Hojiin MI6 biyyoota alaarraa odeeffannoo funaanuun nageenya Yuunaayitid Kingdom fooyyessuu yoo ta'u kaayyoon isaas shororkeessummaa dhaabuu, sochii biyyoota rakkoo uumanii fashaleessuu fi eegumsa saayibarii deeggaruudha. Dhaabbata kana keessatti nama hooggantummaa olaanaa irratti jiru qofaatu uummatatti maqaan beekama. Namni kun hooggantummaa irra jirus maqaa C jedhamutti moggaafama. Blaze nama 47 yoo taatu otoo aangoo kanaaf hin filamiin maqaa Q jedhamuun kan beekamtu yoo ta'u damee teknooloojii fi kalaqa eenyummaa basaastota dhoksuu fi sakatta'insa cimaa baayoomeetirikii chaayinaa fa'aa jalaa miliquun akka itti danda'amu irratti hojii hojjechuun nama hoogganaa turedha. Kaleessa Indiitti heelikooptarri kufee caccabuun namoonni 7 du'an. Kaaba Indii kutaa bulchiinsa Utaaraa Kaayindaatti heelikooptarri kufee caccabuun lubbuun namoota 7 darbeera. Heelikooptarittiin balalii eegaltee daqiiqaa muraasa keessatti kuftee caccabuun balaa sana qaqqabsiisuu abbaan taayitaa biyyattii ibseera. Sirna amantii Hinduu jedhamu irratti hirmaachuuf gara Guupii Kaash jedhamutti imalaa akka turan namoonni 7 lubbuun darbuu Rooyiters gabaaseera. Torbanuma darbee biyyattii keessatti xiyyaara imaltoota fe'ee gara Ingiliziitti osoo deemaa jiru kufee caccabee namoonni 270 ol du'uu kan yaadatamu ture. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa oduu har'aaf jenne kanumaan goolabna turtii gaarii isiniin jenna.